أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درسي كينيا درسي حروفا يوكان كتاب قاعدة النورانية، درسي جعفر جرة kutaa 12ffaa jechuudha. Darsii jaffaa keessatti leenjii tanwiinaa fi harakarra jirra. Darsii darbe lamman keessatti akkamitti akka harakaa fi tanwiina yeroo wal bira dhufe, immoo harakaan qofaasaatti yoo dhufe akkamitti akka leenjii goonuu barannee jirra. Bakka itti dhaabne inshaallah itti fufnaa jechuudha. قاف فتحة ق، قاف فتحة ق، سين فتحة ص، قص، ميم ضمتين من، قسم، قسم، كاف فتحة ك، با فتحة ب، كب، دال كسرتين دين، كبد، كبد، كاف ضمة كو، تا ضمة تو، كتو، با ضمتين بن، كتب، كتب، كاف فتحة ك، سين فتحة س، كس، با فتحة ب، كسب، كسب، كاف فتحة ك، فا فتحة ف، كف، را فتحة ر، كفر، كفر، كاف ضمة كو، فا ضمة فو، كفو، واو فتحتين ون، كفوا. أليف نسي كوني yoo irratti dhaabnu kufuwaa tanwiin hin jiru jechuu gaafsan akkasan. Kuni harakaa fi tanwiina, kun harakaadha, kun harakaa, kun harakaa fi tanwiina, kunilleen harakaa fi tanwiina, kunilleen harakaa fi tanwiina jechuu kan leenjii irra goone. Abbaan kitaaba gaa leenjii harakaa fi tanwiina irratti jee mata dure irratti. Laam dammaaluu, baa fathaa baa, luba, daal fathateen dan, lubadan, lubadan, lubadaa. Aliif irratti dhaabna jechuudha. Aliifni irratti dhaabu hasnu. Laam dammaaluu, miim fathaa maa, lumaa, zaa fathaa zaa, lumazaa, taa kasrateen tin, lumazatin, lumazatin, laam fathaa laa, haa fathaa haa, lahaa, baa kasrateen bin, lahabin, lahabin, miim fathaa maa, siin fathaa saa, masaa, daal kasrateen din, masadin, masadin, nuun fathaa na, khaa khasraa khi, nakhi, raa fathaa ra, nakhira, taa fathateen tan, nakhiratan, nakhiratan, waaw fathaa wa, jiim fathaa ja, waja, daal fathaa da, wajada, wajada jenna. Waaw fathaa wa, siin fathaa sa, wasa, qaaf fathaa qa, wasaqa, waaw fathaa wa, qaaf fathaa qa, waqa, baa fathaa ba, waqaba, waaw fathaa wa, laam fathaa la, wala, daal fathaa da, walada, waaw fathaa wa, haa fathaa ha, waha, baa fathaa ba, wahaba, haa dammaahu, miim fathaa ma, huma, zaa fathaa za, humaza, taa kasrateen tin, humazatin, humazatin, haa dammaahu, daal fathateen dan, hudan. Yaa'in asii kuni badalaa aliifaa dhufneen hudaa jennee irratti dhaabuudha. Jechaan walitti waamna. Qasamun, qasam, kabadin, kabade, kutubun, kutube, kasaba, kasabe, kafara, kafar, kufuwan, kufuwaa, kufuwaa jenne jechuudha. Lubadan, lubadaa, lumazatin, lumaza, lumaza. Taa'iin kun haa itti jijjiirama jechuudha gaafa irra dhaabnu, gaafa dabarsinu immoo taa'ii mataa gaafa irra dhaabnu haa ta'a jenna. Lahabin, lahabe, lahabe, masadin, masade, nakhiratan, Nakhira, nakhira jenna jechuudha. Wajada, wajade, wajade. Wasaqa, wasaqe, wasaqe. Waqaba, waqabe, waqabe jenna. Walada, walade, walade. Wahaba, wahabe, wahabe. Humazatin, humaza, humaza. Hudan, hudaa, hudaa jenna jechuudha. Akkasanii darsiin ja'affaan dhumi isaa kana fakkaataa. Inshaallah rabbiin namarraa fayyadamu sin haa godhu. Hanga darsii haaraa darsii torbaffaa walitti deebinutti nagaa rabbii keessa nuu jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Dogongora jiruuf dhiifamaa siniin jennaa. Nagaa rabbii keessa nuu jiraadhaa.